gartee qabsoo sirriirra deebuu qabna ijoollee gartee feemasoota isin jettan warra mataa duwwaa ka afaan bal'aa kana gartee kan amma isin lafa keessaniiti qabsoo karaa sirriirratti ummata keessan oromummaa teessan baraaruudhaaf wal jala hiriiruu wal dhageeffachuu wal kabajuun dirqama jechuu si galee so eegaan hangana jee booda arra dubbiin irreechi irree oromooti baga geessan baga gammanne baga gammaddan hundi keessanuu baga geessan baga geenye jechuu anaa fi atillee irreechi nu hundaaf barbaachisaadha irreechi waltajjii oromooti arra irreecha kana oromoon kaabaa kibbaa akka baatee gammadu sheeyxaanticha garaa gubdanii jirtanii oromummaa inni gartee daangaa saamsisee soomalee asiin itti gallakkisee amaara gubbaan nu gallakkisee affaar jalaan nutti ol gadhiisee oromummaa inni zarzaarreessee bittinneessee fixuu barbaadu tana arra lammiin tiyya hoggi akkasii tokkummaadhaan nuti tokko jettee harka wal qabattee dhaabbattu opiidiyoo waan jaalachuu jirtu sitti fakkaatin si galee opiidiyoo yeroo hundaa'u waliqabama oromoo addunyaa tanarraa wanni isiin jibbitu waliqabama oromoo wal dhagayuu oromooti jechuudha wal kabajuu oromooti jechuudha wanni diina gubaa diina hoggii jennu dhageessan khaleessa shimallis abdiisaa diinni keenyaa dhaga'u jeeti jaawar maqaa diinaatii yaame si galee diinni keenya haa dhaga'u jee hamza abbaa jaalalaa bagana gaannuutti sheer godhi boo diinni keenya haa dhaga'u jee jaawar maammadiif dhaamee jechuudha isin garuu ilmaan oromoo hanguu qaba ilmaan oromoo kasi diinumsu kaayyoodha kasi obboloomsu kaayyoodha deeggadda gaafa jaawar lidatuutumma gartee ka ummata fixutti hin jirre kanaa obboleessa kiyyajuu kaayyoo takka hordofu jirrejuu akkamitti ilma oromoo dhiisee mitirqishoota akkamitti ilma oromoo dhiisee obboleessa isaa dhiisee maarree isaa dhiisee jechuu turtan arra kunoo shimallis gabbee diinota keenya jee jaawari dhaamsa dhaamee jechuu ka alaabaa abbaa gadaa dirqiin gurguru jiran jee jaawari diinni keenya akkana ja'aa jeeti jaawarii dhaamee jechuudha garuu jaawara irra isaan akkatti uffatanii maqaa diinaatii yaaman kun dheengadda ergamtuu opiidiyoo jalaa isaan baase dheengadda gartee opiidiyoon hudduu keessaa tumtee wayyaaneen ergattu jalaa bilisa isaan baasee akka isiin manzaraa naqattee sheekotii manzarallee if jala hiriirsitu hagodhe rabbii gaditti jaawar maammadii jechuudha maaliif qabsoo gartee gosaan amantiin kutaan adda cicciranii diyaaspooraan kun gartee guututti qabsoo adda fudhatee ture yoo mataa dadhabne miila walitti hinajee miila oromoo walitti hidhe mataa 4 kiiloo geessu dhabee dhabnaan miiluma 4 kiiloo geessee deebi'ee jechuudha silaa osoo mataan jiraate mataa walitti hidheeti 4 kiiloo san geessee gabrummaan irraa xumuree deebi'aa jechuudha mataa dhabnaan maal godhe miiluma walitti hidheeti ifiifuu miilumaan 4 kiiloo dhaqee miiluma saniin biyyaa bahee jechuudha si galee miiluma saniin biyyaa bahee jechuudha soo nama dheengadda akkasi qabsaawee isaanuu ergamuu wayyaanee jalaa bilisa isaan godhe akka isaan nama tahanii dubbatan isaan godhe aangooni qabattan jabaadha isin abbaan biyyaa jee onneetti godhe isin duuba jirra nama miliyoona meeqoo hoggantan maa sodaattan jee gartee akkasitti dhiibee namatti isaan ideessan ergamturraa warra ergatu isaan godhisan arra diina jee dhaamsa dhaameefi jechuudha diina jee dhaamsa dhaameefi jechuudha diin maanaan diinummaa isinii galte moo kamamma diinummaa jechuun dhiigaa miti amaara nuffiduu deeman mixiqqishoo nuffiduu bineensi osoo dhufee jaawar wajji dha'ee opiidiyoo wajji dhaabbattee jaawar dhabamsiifti bineensi osoo dhufee marroo dirribaa wajji dha'ee woboo wajji dha'ee opiidiyoon bineensa sanii wajji bara amaarri ilma namaati tigreen ilma namaati sabaa sablammiin biyya keessa jiru sun ilma namaati osoo bineensiniin siin jedhe bineensi afaan hin beekne marro si wajji dhabamsiif najee osoo dhufe wallahi bineensa san gargaarsifteeti
marroo dirribaa dhabamsiifti. Namni kun ilma Oromooti, namni kun obboleessa keenyaa, namni kun diina keenyaa mitiin isii bira hin jiru jechuudha. Diinni isii hakursi isii irraa fuudhuu deemu jechuudha. Maanaa diinummaa baga isinii galte warri dheengadda afaan gartee hanga asii qoysitanii jaawaritti afaan banuu turtan arra Gaashii Mallis dubbadha Faarsee Bulaan Gabbaa. Mee gartanii warri ilma Oromootiin akkamitti diina jettan Shimallisiinis akkamitti jaawari ilma Oromooti akkamitti diina jettan gaafii gaafadhaa. So tanaasumarra dhaabeetiin amma gara ajandaa kiyyaatiin arra Oromoon dheengadda nuti adda babaafne gandaan adda cirree amantiin adda cirree sheekotii manzaraa tan hunda gabbaafne hadiisa da'iifaa fi sahiha hunda himsiifne sigale Oromoon gartee ganaa walitti dhuftu musliimni kophaa haraami jee baqata ortodoksiin kophaa haraami jee baqata irrichani baqata irricha waaqeffataa qofa goone warra waaqeffataa qofa waaqeffata jedhanii gartee bar diigamuun Oromoo abiyyi caalaa namni isin gammachiiftu jirtu beek wanni sheekotii manzaraa godhu jirtu hundi beek ergama abiyyiitii beek ergama rabbii sitti fakkaate sheekotii manzaraa arra laali wallotti imaamni masgidaa du'e jettee lafa dhiitu jirti jechuudha ibsa baaftee dheengaddamoo horroo guduruu abbee dongoroo irraa ummanni muslimaa meeqa buqqeeti sheekotiin manzaraatun hafuuran baafne kadhattuun kijibduun fakkeessituun koofiyaa firra guurtee horiitutuun takka hafuuran baafne arra nama tokko amaaraa ajjeesee jettee fannoon nurraa ajjeesee hiriira bahuu qabnaa jettee lafatuun jirti jechuudha laalame maaliif amaaraa fi Oromoo waliin naquu barbaadanii jechuudha hujii sheeyxaantichaa geggeessuu barbaadanii jechuudha wanni isaan gartee rakkataniif hujii sheeyxaantichaa milkeessuudhaaf jechuudha imaama tokko qadu'eef amaaraatu fannootu umaarree keenya jeesi miitirqishoo keenya jeesi jettee lafa dhiitu jirti jechuudha nama dheengadda akkasii sheeyxaantichi buqqise nama sheeyxaantichi manarra jaar diigu jiru horiidarii jee buqqisu jiru tokko afaan irraan dubbatan namni sun musliimumaa beek sigale qabeenya qabaachuu dhabuun malchiisa sigale sheeyxaanni jaalachuu dhabuun malchiisa malee jarri sunis musliimumaan jedhe sigale jara sanirrattu osoon takkaan dubbatini amma gartee kanaa lafa dhiita mee ummanni Oromoo tokko ummanni muslimaa tokko haa isin jalaa dubbatu yoo ergamtuu fi jala deemtuu teessa taate malee muslimni dhugaa karabbi sodaatu mujrimaa wajji dhaabbachuun haraamii qabeeku lubbuu namaa takkittiitu abarra qaalee qabeeku mee sheekotii manzaraa nam tokko ganaa isin wajji dhaabbatu yaa kijibdoota an duriin isin beeka ummanni arra isin bare sigale mee tokko haa isin wajji dhaabbatu nama tokko jeesanii isin guutuu yoo lafarra isin harkisanuu namni isin wajji dhaabbatu hin jiru jechuudha nama sheekha guyyaa rakkoo nu biran dhaabbatu hin bu'aa maal nuu qaba sheeyni guyyaa rakkoo sagalee nuun ta'in guyyaa nuti duunu kan hujjeesu dhaabbatee nurra faarsu sheeyni gartee nama mana nurra diigu dhaabbatee nurra faarsu mee maal nuu godha mee naa himime mee maal nuu godha nothing jechuudha so arra Oromoon irricha baatee xiqqaa guddaan amantiin osoo waliin qoodin osoon gartee dhalaa fi hormaan addan bahin saalaan osoo waliin qoodin tokkummaadhaan afaan tokkoon akkasitti gartee dhiichisanii tokkummaa isaanii argisiisuun gammachuu guddoodha jechuudha gammachuu guddoodha jechuudha garuu osuma gammachuu jirru gammachuu tana karaa seerawaa yeroo hundaan isumaaf hin jiru gammachuun teessan gammachuu seera qabeettii ta'uu qabdi gammachuu yoo seeran qabaanne bu'aan isii qabdu hin jirtu an dhugummaan si arralleeniin dubbadha borulleeniin dubbadha finfinneen tun heeraan magaalaa guddoo teetii miti laal Oromootii waan takka jala murii na dhageeffadhu guurii gurraa fudhadhu heeraa fi seenaa waladda heeraa fi irraan sii deebi'a heeraa fi seenaa waladda finfinneen seenaan teeti malee heeraan teetii miti
هذا والكتاب الجسم هيران تيغوددو أكما سيناني تيتي هيراني تيتو قبدي جيجو إرچنيز سيناني خيتي ملي هيران كيتي متهاقاما مالي في جيرا قابل أيانو مقابلي أيانا مندر خيساتي ملي بارلمان إثيوبيا سيلالبي هيرا سينغوني تكا قبل guyyaa kalandarri biyyatti paarlamaan lallabee hin cufne heera keessan jiru jechuudha. Yoo mootummaan kun jijjiirame takka namichimmaa gartee Oromoo fayyadamuudhaaf Oromoo hooy godhu jiru kun yoo jijjiirame takka innummaanuu yoo jijjiiramuu biti yoo innummaanuu hayaate jijjiiru taate heeraan waan hin jirreef jecha dhorkuu danda'a. Finfinneetti hin barbaachisu deemaa Bishooftuu dhaqaa jechuu danda'a jechuudha. لا لما أمريكا تنا كريسماس يعني جرا أيانا كريسماس يعني أيان خون هيراني للبمي رجعمي تاوجرا جويا كريسماس دلقان إنجرتو تقول إرتشيو رجمان خورمو رجاته سبني ملينا جهاتم ترباتمي ما تكون كبجا إثيوبيا خيسان كباتو تاتي Paarlamaan Itoophiyaa taa'ee guyyaan kun guyyaa irreechaati jedhee lallabuu qabaa jechuudha. Akkanumatti hooyiidhaan kaadireen gartee huccuu aadaa uffatteetu masii galee huccuu aadaa beeksisu huccuu aadaa koomershaal godhuun bu'aan qabuu jechuudha. Kun gammachuu yerooti. Yeroo hunda dhiichisa yerootiin hin burjaaja'inaa jenneetu meeshaa kadhannaa jechuudha. PP waan heerawaa takka dalaguun barbaadu. PP wanni Oromoo heeraan akka lafa qabattu barbaadu maaliif jiina gaafadhu waan Oromummaa juutana suutaan balleessuu barbaaddi jechuudha. Suutaan balleessuu barbaaddi jechuudha. Adeemsa keessa akkam godhuudha amma seera barnootaa jijjiiruuf teessii jechuudha. Afaan Amaaraa kutaa tokkorraa akka baratu godhuuf teessii jechuudha. Amma afaan federaalaa afaan Ingiliffaa fa'aa goona janii haasawu. Maaliif afaan Oromoo kana bu'uun hin barbaadanii jechuudha. Akka Oromoon afaan isiitiin boontu, aadaa isiitiin boontu, eenyummaa isiitiin dhaadattu, daangaa isii kabachiifattu isaan biratti haraami jechuudha. Faallaa sanii maal godhan afaan Amaaraa afaan federaalaa goonaa Oromoon nurra ka'ajaniiti afaan Ingiliffaati afaan federaalaa goonaa jedha. Sigale. Rakkoon qabu haa godhani. Garuu seera barnootaa jijjiiruu deeman. Daangaa Oromiyaa kana hunda caccabsaniiti diiguu deeman. Oromiyaa tana kilaastaratti adda babaasuu deeman. Sigale. Adda babaasuu deeman. Kanaafuu waan takka tan Oromoon heeraan qabaattu hin barbaadamu isaan biratti. Yaaboo waan kana keessa beeknaa isinit dubbachuu jirra dhageeffadha. Amma warri gartee hooyiidhaan uummata burjaajeessu jirtan kun guyya tokko seenaan isin gaafata. Nuti ganamaan dubbii garree gabbaanee himuu jirra. Warri har'a abbaa jettee lafa dhiittu kun warri har'a hulaa galaanaa jettee lafa dhiittu kun boru guyyaa dhiitamtuu dhufuu taa'e. Galaana kana keessa naachaa jira, qurxummii jira, bineensota adda addaa jira. Bineensota adda addaa kan uummata keenyaa nyaachuu qophaa'e kanaati quban qabdu. Maallaqa sii kafalanii taphata baddu siin jaan. Silattuu azmaarii farankuma lamatti darbaniiti iyyisiisanii isin garaa keessan guuttannaan laga diimaa hulaa galaanaa jettanii iyyitan. Maaltu dhufuu ta'a quban qabdan? Sigale. Maaltu dhufuu ta'a quban qabdan? Hulaan galaanaa tun galma geessimoo? Sigale. PP tana bakka irraa dhufte nurraa galchiti addaanuu xiinxaltanii beektanii jechuudha. Saniifuu ummata Oromoo gartee ajandaa isaan fayyadurraa hin burjaajeessinaa Rabbi sodaadha. Yaa sheekotii manzaraa, yaa artistii garaa, yaa aktiivistii garaa, yaa faarsee bulaa garaa, warra sabaa dhaabbatu xiqqeessuu dhiisi. Warra sabaafa doodu rakkisuu dhiisi.
warra sabaaf hadoodu dura dhaabbachuu dhiisi. Yoo sabni kun jabaate atuuchi kabajaa qabda. Yoo sabni kun wal qabate atuuchitti waan qabatte sanii nyaattee buluu dandeessa. Dhiisii jechuudha. So saniifuu PP'n Oromoodhaaf waan heerawaa takka murteessuu hin barbaadu. Maaliif ummanni Oromoo kun ummata durana irratti dammaqee aangooti jagartee akkaan tuffatamee dippiloomaasiin kiyya zeeroo deebi'ee ollaan kiyya ka duraan akkasin na kabaju sun na kabajuu dhiisee na tuffatee paartii keessa warri jiru na tuffatee sigale akkanatti kaan an salphadhu kana godhe ummata Oromooti jee yaadu jira jechuu sheeytaan. Kanaafuu Oromoodhaaf waan takka heerawaa godhuun barbaadu. Saniifuu koreen gartee irricha hooggantan waan kana heera godha. Yoo heeran taane bu'aan inni qabu hin jiru jechuudha. Hooyi yeroo huyuyi torbaan tokko Finfinnee keessaa mana tokko hin qabne Finfinneen ta'e Oromooti jee asii muka qabatee guyyaa dheeraa lafatumaa oole kajimaa qabu jimaa qabee lafatumaa oole kafarsoo dhugu farsoo dhugee samitti ol utaalaa oole sigale achi goree bakka shaayii irraa dhuguun qabu akkuma dhufebba sigale. Diinagdeen Finfinnee nama biroo fayyadama. Beekumsa Finfinnee nama biroo fayyadama. Manni barnoota Finfinnee keessa jiru nama birooti tajaajila. Ijoollee nama biroo tajaajila. Sigale. Dalagaan Finfinnee keessatti uumamtu nama birootutti dalagaa seena. Ati waa takka kubanka ati amata keessaa guyya tokko teeti guyya lama Finfinnee. Guyyuma irrichaatti teeti. Guyya kaanuu Bishooftu keessaa kuttaa'e. Amata keessaa Finfinnee guyyuma tokko teeti. Sigale. Guyyaa 365 keessaa guyyuma takka qofa teeti jechuudha. Guyyaa tokkicha zimbiloo no fooq irraa farshoo dhugaa silallaalan sigale. Hayyanii nu raadhiisaa jedhe. Sigale. Bakka ciisuun qabu dhugaa keetti ala rafa. Maaliif fooqiin ta nama birooti? Bizinasni ka nama birooti? Sigale. Biitti takka tan teeti jaamtu ekonomiin tee ta'uu qabdi. Eenyummaan tee ta'uu qabdi. Bulchiinsaan tee ta'uu qabdi. Waa hundaan tee ta'uu qabdi jechuudha. Shurufka sigale. Si ta'uu qabdi. Ati guyyaa dheeraa asii martoota sana si hidhachiisanii huccuu aadaa tanaa eenyu piriinti godhee sii fidu jiraa quban qabduu barate. Amma muka Finfinnee kan qaallittiin wadalli Adaanech jedhamtu sun ifaachirraa caccalaqqiftu sun konturaata fudhatee habite ka Chaayina irraa galche mucaa Amaaraati. Sigale mucaan Amaaraatis ilma keenya ilma biyyattiitii dalagachuuf mirgan qabu jechuu hiyyaa miti. Garuu si maal jaan arra Oromoo lafa qaba. Oromoo waa horachuu jira. Oromoo maal godhachuu jira. Siin jaan sigale Oromoo waa horachuu jiru. Amma faarsee bulaan garaa dibbee kagartee farshoon garaa gafuute kun dachii miskiina boochisee gurguruu jira malee waa takka bizinasni inni keessa jiru hin jiru. Bizinasa warruma siin sodaachisan kana kososoos hin jiru. Yaa buleessu mana dhugaatii bareedaa ka qabu isaadha. Dubra bibbireedaa ka haayir godhee jeneraalota dhiyeessee jeneraalonni ka sirritti farshoo dhugee gartee fannoo hidhachiisu ka godhu isaani. Yaa obboleessu mee woboota na laala. Namni ka qabu guddaan eenyu deeggaru jira. Sigale. Meeshuma fannoo yaatuun laali. Meeshaa woboo yaatuun laali. Jarri kun hundinuu maaliif? Osoon dadhabinaa fi wallaalumeen ta'in dadhabina keenyaa fi wallaalumeen. Daani'el Kibritirraa eegalee hanga bulchaa gandatti jarri wal quba qabaa jechuudha. Nuti immoo diina wal godhanneeti akkuma pirezidaantiin dhaabbatee jaawar isaan bilisoomseef diinummaa dhaamu kana diinummaa walii dhaamnaa jechuudha. Saniifuu wanni isin godhuu qabdan waan heerawaa takka gartee takka irraa arkachuu qabdan sirna kanarraa. Wahuman jirre hunda akkanuma gartee wayifee Oromoon galaana irra dhangala adeeroo galaanni baruu jeekutaa bara. Yoo duraa cina gorte bar sirra hote. Jarri baru see fooqirra tattaa'ee isin lallaalu jira isin duraa cina gore. Jettanii kuttan. Irraa quban qabdan. Mee beenuuti
bakka irrichaa bakkatti irreeffatte san deebi'oo siin jaan amma hin beektu. Makiinaan fuudhanii si geessan bishaan keessa marga keessa makiinaan fuudhanii keessaa si baasanii jechuudha. Footoo hanga si kaafachuu qaban si kaafatanii. So saniifuu obboleeyyan kiyya isin gowwoomsaa jiranii dammaqaa. Seenaa teessanii isin tuffachiisaa jiranii dammaqaa. Wanni nuti barbaannu waan heeraati jaa. Hoggoge afaan adda buqqaafadha. Warri abiyyi deeggartanilleen abiyyi kun boruu kutaa. Sigale. Boruu gartuu Oromoo anumaarra isa mormu wajji hafta. Waan isarraa hambifannetti wajji hafnaa beekadhu. Sigale. Yoo har'a waarraa hambifachuu baanne anaa fi atilleen harka daaraa haare taana. Atummaan ka isa deeggartuu gaafadhu. Mee maal Oromoo gooti jiin. Sigale. Itti aansuudhaan abbootiin gadaa. Sigale. Abbaa gadaatii fi abbootiin gadaa waladdaa beeku. Sigale. Waladda. Amma alaabaan tun ta abbaa gadaa osoo hin taane alaabaa gadaati. Ta gadaati. Abbaa gadaa jechuun ka aangurraa kutu. Sigale. Gadaa jechuun garuu jiraataa jechuun. La gada ogi jan walad mana na ayatoota kana sigale haza wal kitabul jism sigale gadaan waan jiraattu takka gadaa Oromoo abbootii gadaa yoo jan amma abbaan gadaa tuulamaa ka amma hoggi yeroo fixate ni kutaa jechuudha abbootii gadaa jama warra kutu jechuudha mana na ayatoota kana alaabaa abbaa gadaa osoo hin taane alaabaa gadaati sigale tunamma gadaan jiraata. Abbootiin gadaani kuttan. Kutuuf teessan. Yeroo teessanitti garuu waan seerawaa dalaga. Waan seerawaa dalaga. Gadaatun kunne malee abbootiin gadaani kuttanii jechuudha. Abbaan gadaa bayyanaa sanbatooni kute. Abbaan gadaa gujiini kute. Seena hamtuu dalaguu toltuu dalaguu sigalee. Waan dalagu dalagee kutee gadaan garuu chuma jira. Gadaa san keessa gadaa taa'u san keessa yoo seenaa dalagattee seenaa dhiifatte seenaan si yaadata seenaa akkam fa dalagatte. Boo ayyaana kaadireen godhinaaf. Ayyaanni irrichaa bar ka gadaati bar. Ka gadaa kana abbootii gadaa geggeessaa bar. Silaasii geggeessuu qabaa bar. Ayyaana irricharratti ayyaanatti durriyyeen kaadireen Oromoo lafarraa xaraguu turte Oromoo gudeechisuu turte Oromoo buqqisuu turte chirra dhaabbattee hoggi shimallisaa sa'u namicha harka dhiigaa hoggi lola birootiif qopheessaa isiniin jiru galaana diimaa maarree diimaa jee hoggi chirra dhaabbattee haasu kun isiniif salphinaa deeroo gadaa yeroo hunda nagaa lallaba kalolee araarsa kaddabee waliif fida. Khawaliiqe walid deebisa gosa wallolti araarsa sigale gadaa jechuun araara sigale abbaa gadaa jechuun kana lallabu jechuun meeyoo hiikaan beene sheekka abbutaa kana dhageeffadhu sigale gadaa fi abbootii gadaatu dambeeytan saniifu abbaan gadaa boruu ni deemta garuu osoo hin deemne seenaa dalagii jechuudha. Gadaa kanaaf seenaa dalagii dabrii jechuudha. Maaliin alaabaa tana fuuteeti tacaffee Oromiyaa faanu lallabaa jettee dhiibbaa godhuu qabda. Anamma dura isinii himeemi PP maaliif jalaa garagaltee janii hoggina gaafatan. Alaabaa Oromoo tana hunda caffee lallabnaa nuun jaanii waada nuu galanii waada san hunda diiganii jee guyyaan isinii hime hundi keessanii yaadattan jeetii yaada warri na hordoftan. Eeggadda jaawar barruusaa waa'ee alaabaa abbaa gadarratti hoggii barreessu deemaa dhaqa alaala. Waadaa seenaniiti gartee waan kana akka shimallis raawwattu kallattii kaayee abiyyitti himee biraa kutee ichi buute taate malee jee barreessee waan nan dur dubbachuu ture iccitii nan dur isinii himuu ture jaawar gabbaasee himee gaaddisa hooggansa Oromoo keessatti wanni kun walii galameeti. Khayyoon sun hundi bakka geessiidhaani bilziqinnaa jala nuti akkasii yaa'u turree jechuudha.
sanun darraa dhabnaan gara gallee jeetiin amma dura isinii dubbadhee ture jaawarillee ndeengadda barreessee jechuudha so abbaan gadaa waan gartee dur hayyoonni gaafate hayyoonni itti biyyaa beetan namicha kana gaafadha seenaa dalagadda ammaasii kaadiree ayyaana kaadireen fakkeessina mee gaafii takkaan sii qaba yaa akka keessummaa kabajaa ta'e dhufee bulchaan tokko pirezidaantiin tokko haasa'uu qaba malee waan kana jalarraa qabee aadaaf turizimiin fuutee kaabineen geggeessuu qabdi amma iida muslimaa yoo fudhatte sheeyni haasa'uu godhee imaamni haasa'uu godheeti warri bulchiinsaa kana geenya keenya eegulleen kanuu jecha ala bululleen gaaf heeraan akkas jaama malee ummata ala bulee isaan eegaan kaadiree abiyyi hattuu tanan baanu sigalee sila akka heeratti waraanaa fi bulchootaa fi abbootii nageenyaatu ala bulee waan ummataa eeguu qabaa jechuudha sigalee faallaa sanii garuu piippiin mana teessee qamaati qotee bulaan ala akaafaa tureeti galgalammoo kan hin rafne piippii guyyaa qamaa ooltee bashannanu jirtu kana isiin halkan dubra taphachiifti qotee bulaan kun ooyiruu galeeti qabbana keessa dhaabbatee isaan eegaa jechuudha rondii baha janiin so ta piippii tanan baanu akkaataa seeraatiin isin haasa'u jira hoggiinan akkas juu idaan piippii nagee eegu jirtitti kanarraan fudhanneefiin adda isinii baasisii gale piippiin ififuu kanagee booreessu jiruu isaan nagee eeguu hin dandeessu nagallee fiduu hin dandeessu jechuudha so saniifiin isiniin jee jechuudha so sheekotiin hoggii gartee iiddi geesse eega waa dubbashee imaamtichi dubbatee booda gama salaanni dhumatetti takkaa eega salaanni inni haasa'ee fixate boodatti mee warri biyya bulchuus as keessa jiranii dhufanii dhaamsa tokko dubbatanii jedhansi amma mee ilaalaa irreecha kaadiree dhaadheessuu eegala pirezidaantiin dhufee haasa'u godha maarree godha abbaan gadaa malkumarratti dhufee bishaan keessa waa kaa'ee eebbisa zaase akkana jechuun maanaan haatota kana waan kana guutuu harkaa qabu osoon abbaa gadaan abbootii gadaan taane kaadireef kaabineetu harkaa qabaa jechuudha kaadireef kaabineetu harkaa qabaa jechuudha saniifuu wanni isin godhuu qabdan kana hunda if harka deebisuu qabdanii jechuudha ammaasiis waan takka godha irreecha kana ka Ameerikaatiis ka gartee Awurooppaatis ka ardii Arabaatis ka ardii Oromiyaatis guyya tokko ka kabajamu godha guyya tokko bakka takka Oromoon guutuun akka gartee humna ifii garsiifattu dhageettii guddoo akka addunyaa irratti argattu maali ayyaanni kana akka jaa amma ayyaana Ameerikaa ayyaana Austraaliyaa ayyaana maarree ayyaana mitirkishoo guyyumatti tole sigale khuni guyyuma jaartiin isaa jalaa sokkite takka jaartii dhiinitti jiruu fi dalagaan qabne laalee abaarra irricha goonaa kaajee community ajajaa jechuudha ajajoonni community qabiyyaa laawuudhi akkasii miti akka iiddi muslimaatun guyya tokko hoggi suudii salaatan Itoophiyaa salaatu jiranii jechuudha guyyuma tokko taati akkasitti Oromoonis takka ayyaana kanaas guyya tokko deebisa addunyaa tanarra faca'ee jiru kana guyya tokko deebisa ammaasis instituutiona guddaa dhaabbata guddaa godha kamirga Oromootiif falmu as keessaa baasuu qabdan kamirga Oromootiif dhaabbatu as keessaa baasuu qabdan ka buusii godhatee gartee ummata Oromootiis akka gargaaru gartee maallaqa maddisiisuu dandeessanii bara waa hedduu godhuu dandeessanii bara sila namni beekumsaa waa ajaju jiraate bar instituutiona guddaa kana bar dhaabbata guddaa gootanii dhaabbata Oromoo fi Oromiyaan irraa fayyadamtu godhuu dandeessan sigalee saniifuu kana akkas godha kana asuma dhaabeetiin haala yeroo khalamma fatticha hota jechuudha haalli yeroo akkuma beekamu biitti teenya amma lola badaa keessa jirti namichi kijibni abiyyiif aadaadha kan beeyneef kanaatu dhugaadha aja sheekka abbutaa sigale abiyyoon jiraanne
yoom kijibni jiraachuun danda'u. Sigale. Yoom kijibni jiraachuun danda'u. Akka gartee darasaa salaata irraanfattee rakkata jedhan. Guyyaa dhugaa takka dubbatanii rakkata jedhan. Akkamittiin dhugaa tana balleessa. Akkamittiin dhugaa tana kijibaan laaqa jee rakkata jedhan. Amma namichi kun dheengitti muummichi ministeeraa ifiin jedha obbolee jirti. Paarlamarra taa'ee gaaza maddisiifnee jedha. Paarlamarra taa'eeti gaaza maddisiifnee jechuu ture. Paarlamaan deebuu gahee dubbiin sun kijiban harkaa taati silaa Oromoo fi sabni biroo waan gaafatu Amaara kanaaf siyaasaa beekaa isaanii waan gaafata keetiin ceehee eebbisa jeeti ceehaa dhaqee jechuudha. Duramee wanni sun akkamitti taateen isinii matta gaaza paarlamarratti hime sun. Osoo ministeerota warratti gaafatamtoota saniin hin mari'atin akkanuma dhufee jaruma biratti haasa'u dhaga'ee mirqaanaan paarlamarratti wanni haasa'u waan hin jirre ol bahee bar gaaza baafnee jedhe. Dubbii hoggii deebi'ee qoratu gaazni hin jiru. Amma inni meegabaayitii kuma tokko gabaase haasa'u isaa deemtanii ilaaluu dandeessu. Wanni meegabaayitii 80 qofa garuu sanuu kan gaxxamamin makiinaan isaan gartee gaaza kanaan produce goona gartee ummataaf deliver goona janii fidan Awurooppaa irraa boottee 8 jechuudha. Sanuu ta'a jarri Awurooppaa kun itti fayyadamee sigalee maallaqa xiqqaan bitanii ichi galchanii jechuudha. Nama biyyattii akkanatti itti taphachuu jiru sigalee. Nama biyyattii akkanatti itti taphachuu jiru jechuudha. Kijibni qaallicha kanaaf suusiidhaa isiniin jedhu. Biitti nama kijibaa akkanaatiin hoggii bultu hayyoota fi dhageeffachuu qabdi. Nama waan kanarraa benefita hin qabne nama dhugumaan lillaahii cichee ummata isaatiif saba isaatiif sagalee ta'u biyya isaa jaalatu. Kana eenyu nama sabboonummaa qabu jechuudha. Sigalee amma sabboonummaan Oromoo gad xiqqaatteetu jirti. Mee nama haasa'uun dalaala Itoophiyaa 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 jechaa jiranii jechuudha. Sigalee PP yoo kana teessee waggaa 10 qabattee nama Oromoo gad deebisiyyuu uumuu teessi. Yoo amma if dhaqqabuu baate hayyoonni Oromoo yoo amma saba kana dhaqqabuu baate ummanninis yoo hayyoota isaa dhageeffatuu baate rakkoo guddoo uumamuu ta'a. Rakkoo tana kana hambiftuu maaliin siyaasaa fi humna. Wooma lamaan kana. Game is over. Kanaayichi xiinxala biroo xiinxalaa siyaasaa guddaa akka Jawaar Mohaammed ta'uun sin barbaachisa. Wanni ati mirga keetiin kabachiiftu, aadaa keetiin tiifattu, eenyummaa keetiin tiifattu, daangaa keetiin tiifattu, siyaasaa fi humnaa jechuudha. Kana eenyu harkaa qaba? Humna marroo dirribaa harkaa qaba. Siyaasaa Jawaar Mohaammed fa'aa harkaa qaba jechuudha. Amma sirni kun jara kana busheessaa jira jechuudha. Sigale. Jara kana busheessaa jira jechuudha. Ummanni keenya dammaqinaan anamma durallee wanta kana isin himeetiin jira. Namoonni irra guddaan ABO keessa turan nama akka Oromoon hin bilisoomneef qabsoo Oromoo san qabuuf ABO seenani malee akka sabni kun milkaa'uuf ABO kaseene du'ee dhabamee hagi hafe namni isa dhaga'uun jiruun isin hin jee ture. Warri arra dur qabsaawaa akkanaatiin ture. Maarree kanaatiin ture jee saba kana maqaa saba kanaatiin daldaluu ture har'a qaallicha kana wajji lafa dhiitu. Sigale durumaanuu warra Oromoo irra qabsaa'u ABO seene malee ABO dhugaa sanii miti. Tana jala mureetiin siiman. Mee hiikkaawwan sanii mee gaafiin Oromootu gaafii ijoolleen xixiqqoon sii himtu gaafiin Oromoon gaafate gaafii kana barumsa yuunivarsiitii fixuun sin barbaachisu sigala yuunivarsiitii fixuun sin barbaachisu barumsa guddaa sin barbaachisu gaafiin Oromoo tana mee gaafii Oromoo san keessaa tamtu deebi'ee jii gaafa warra ABO ifinjuu kan warra gartee dhiichisaa oola kan mee gaafiin Oromoon gatii kafalteef gaafiin Oromoo wareegamaa turte gaafiin Oromoon gudeedamaa turte gaafii gartee hayyuun itti dhabamaa ture mee tamtu deebi'ee jii gaafa wanni nuti sirna kana jala hiriirruuf wanni nuti sirna kana wajji dhaabbannuuf
wanni nuti sirra kanaan ilma Oromooti jechuutti dandeenyu. Sigale afaan Oromoo haasa'u Oromiyaa keessa dhalachuu miti. Kan ati deeggartu yaada. Kan ati mormitus yaada. Sigale kan ati deeggartus yaada, kan ati mormitus yaada. Yaanni piippiin lafa qabsiisee deemu jiru kun mee Oromoo maal godhe? Oromoof maal godhe? Waan Oromoo godhe malee waan Oromoof godhe ni qabaahii. Jiimee warramma piippii jala yaa'u kana tokko gaafadhu tokko siin deebisanii. Maaliif duraanuu warra asiin dhuftullee beeynu jee waa liqimsuu ture jechuudha. Abaa'oo keessattis liqimsuma isaanii gaggeessuu ture. Qabsoo Oromoo sakaalanii akka fuulduratti hin deemne godhuu turanii. Kana hunda wanni naasuu jiru ummanni keenya abalufaan qabsaawaadha. Abalufaatu Abiyyi bira jira jee kan dogoggorre. Abalufaan artistii Oromoo guddaadha. Waggaa meeqa baqatee biyyaa bahe har'a kunoo dhufee Finfinnee wallisa jettanii akka isin hin dogoggorreefin isinii himu jira. Abalufaan sheekha guddaadha. Akka kunoo har'a sheekha guddaa keenyaatu namicha kana wajji dhaabbachuu jira jettanii hin dogoggorreefin isinii himu jira. Abaluu keenya faan qeensii guddaadha. Akka har'a isa fa'aatu Abiyyi wajji dhaabbachuu jira jettanii akka isin hin dogoggorreefin waan kana jala muree isinii himu jira. Obboleeyyan sabboonummaan guddinaa isin qabdu xiqqeenyaa isin qabdu jechuudha. Sabni sabboonummaan qabne bu'aan qabu jechuudha. Sabboonummaan ta Doonaald Tiraamp maraataa kanaawu moosiftee har'a guyyaa lammaffaatiif deebi'ee osoon Ameerikaan tun guutuu warri poolitikaarra duuluu ummanni isaa gartee si galee wajji dhaabbatee akka innichi deebi'u godhe jechuudha. Kanaafuu nama sabboonummaa qabuuni daangaa keetillee kabachiifachuu dandeessa, faayidaa teetillee eegsifachuu dandeessa. Namni sabboonummaa qabu yoo ati duute siif dhimmama. Duuti tee isa laaleessiti. Yoo si jeesellee laalachaa si jeesa. Yoo si buqqisellee laalachaa si buqqisa. Ka buqqaatiin tee gammachiiftu. Ka duuti tee bashannansiiftu. Karakkachuun kee isa injooy goosiftu akka sheexaanticha kana gartee ilma kiyyallee yoo jette ati maraataadha deemu. Ati maraataadha dhugaan siiman. Amma aangoofaaf wal dhabanii jaawarfaan aangoof lolanii marroon aangoof lolaa taayyeen aangoof lola. Mee taayyeen aangootam dhabe. Osoo aangoo taatee namaa isan geenye hundaatu kunoo ministeera maalirra jiraame ka maqaasaa barreessuu hin dandeenye. Mee jaawara aangootam dhabe. Haga ammaa diyaaspooraa isan geenye kadhatamu jiraami. Diyaaspooraa keenya kottaa nu walaa jira. Sigal. Mee marroo dirribaa aangootam dhabe. Sanyii inni ajajuu tureetu kunoo aangoo hangas geessu san qabaami maqaa aangoo maqaa gaa. Jarri kun waan kaayyoo ati itti dhumteef abbootiin isaaniitti cilee ta'an dhaban malee aangoon isaan dhaban hin jirtu. Saniifuu Oromoon humna tana jabeeffachuun dirqama jechuudha. Har'a qaallichi maal godhu jira? Amaara ifi hidhachiisee si dhufu jiranii siin jaa. Garuu ha qallabu isa, ka hidhachiisu isa, loojistikii ka qopheessu isa, si galee leenjii ka kennu isa, yoo xiqqoo humniti isaanii laaffatte raayyaa ittisaa informeeshina kennisiisee ka dhooysisu, ka meeshaa akka gartees jarri zarafee jarri hanga lubbutti hidhatee akka yoo inni capellee jarri kun aangoo qabatu. Akka yoo inni gartee biyya kana Oromoon akka cabsite firraa cabsitellee akka jarri kun humnaa'ee aangoo qabatu haa godhu jiru isaa jechuudha. Kanaaf ragaan maali? Adda bilisummaa Oromootii fi TPLF osoon torbee hin gahin, osoon ji'an gahin yaameeti shororkeessummaa paarlamaa isaa saniin irra murteessisiisa. Fannoo haga amma jaarsa waggaa 80 jeeftee nama buqqiftee ibiddaan nama gubdee morma namarraa kuttee muka fanniftee dhiichiftee takka shororkeessummaa mitiiti waa'ee isiitu paarlamaa keessatti fannoon goota haga jijjigaa lolchiifachuu hin danda'a gootota jee faarsuu malee takka maqaa isaanii maqaa hamaatiin kaasee hin beeku jechuudha. Shororkeessummaa irratti maxxansuu dhiisii hin siin jedhu. Kanaafuu isaa jaaratee isaa loojistikii qopheessu jira ragaan kana caale hin jiru jechuudha. Fannoon mirga isaatii halolachuu jiru ni jira haalolatu.
waan nun ga'e qabu. Oromoon homorkii mataasaa dalagu qaba. Homorkii mataasaa eenyu wajji dalaga? Hayyoota isaa ka isaa dhimmamu. Waboo isaa ka lubbuu isaa kennu jiru kanaa wajji dalagu qabda. An jala mureetiin si'iyu. Bakkitti gibirri nama rakkisu jiru. Bakkitti horiidariin nama rakkisu jiru. Bakkitti milishaan hudduu keessa nama dhiitu jiru. Iddoo waboon keessan sossoone qofa. Sigale. Waboon jiraachuun hawaasa kiyya siifillee gaarii. Anjala mureetiin siima. Fedhu aangoo haa qabatu fedhu hin qabatin. Inni akkasuma shirgaara keessa jechuun sun kabajaa si gootuu jira. Yooniin an ummata kana dhageeffachuu baadhe jarri kun jara kana harkaa qaba jee yaada sheeyxaantichi. Yooniin an ummata kana dhageeffachuu baadhe jara kana natti humneeysanii aangoo tiyyataniin waaqa caalaa jaaladhu jeeeti yaada sheeyxaantichi. Waboon karaa hunda si fayyada. Aangoo qabannaan inuu haala wasaalan ilma keetii aangoo sii qabatee. Si galan? Saniifuu waboo kee cinaa hiriiri. Warra hayyoota siyaasaa keetii dhageeffadhu. Si galan? Hayyoota siyaasaa keetii dhageeffadhu. Wajjiin dhaabbadhu. Dura dhaabbattee gufuutti hin ta'in. Yoo wajjiin dhaabbachuu dadhabdellee afaan kee walii qabadhu. Arrabaan baalagee arraba dheerattu ta'asii gartee hayyoota xiqqeessaa ooltu. Tapiippiin gartee qaxxartee asirra baaftee asirraa iyyisiisaa ooltu. Amma sadarkaa gartee nama dhabdee Oromoon nama dhabneeti. Ijoollee waa takka hin beekne. Ijoollee hudduu intala Oromoo asirraa poosti gootu. Ijoollee asii haadha Oromoo hudduu kana godhi jettee wal arrabsaa ooltu. Hayyuu keenya goota keenya jennee yaa abalumaa sagalee nuun ta'a. Way hayyuu aboo hayyuun kun kami jennee oggii ilaalla. Kunoo kadhalaa Oromoo poosti godhu. Kadhalaa Oromoo akkana godhu. Kanaani ummanni waan ta'u wallaaleeti si gale. Waan ta'u wallaalee kana jala deemee jechuudha. Hayyoonni keenyaas afaan qabattanii mana tattaa'uun isin hin baasu. Gabbaha ummata qofaa miti. Gabbaha olola piippiin ooftu kana ummataaf takka takka godha daaraa godhaati ibsa kenna. Hoggii piippiin nama jeeftee waboo ajjeesii jette waboon ibsa baase. Sakanditti ibsa baase. Akka waan kana keessa harkaan qabu. Ibsa san piippiin fudhattee dhiiftee miti ummata Oromoo watti fudhachu. Ni fudhata ummanni Oromoo quba qaba. Yoo manni namaa gubatee barshanee gubee jedhanii chuman ati cal jette ummanni kun dhugumaan godhanii tanaaf cal jaansiin jedha. Hayyoonni keenya gabbahiitii gartee fannoo wajji hiriiruu jiran maarree wajji ergatan abaluu isin ergata lidatuu isin ergata jedhanii hoggii olola oofan cal jettee manan taa'in gabbahii uummata kee amansiise. Miidiyaan tole kunoo anamma feesbuuka kiyyaan namoota hangana heddummaatu irratti dubbachuu jira jechuudha. Dhaamsa kiyya kana namoota meeqaa fuudhee waliin gahaa jechuu ka viidiyoo tiyyatan alaali. Saniifuu gabbahaatii namni akka amanu namni akka fudhatu godha. Namni kan deeggaru yaada malee iddoo ati itti dhalatte iddoo ati itti guddattee miti amantii ati keessa dhalattee miti kan ati deeggaruu qabdu kasi miidhu yaada kasi fayyadu yaadaa jechuudha. Saniifuu hayyoonni keenyaas gabbahaatii waan kana gartee tartiiba godha ummata keessan survive godha. Ummata keessan cinaa dhaabbadha. Ummanni Oromoon bar rabbiin osoo nama marroo dirribaa jedhamu kana lafaa kaasee jaldeessaa fi bineensaan bilisoomsa jee inni gaaratti duubaate wanni Oromiyaa jedhan hin jirtu beeku. Hayyoonni keenyaa wanni itti ifitti himuu qabdan arra waan waboon dhukkee irraa kaasuu fi sheeyxaantichi kun isin jalaa dubbachuu jira malee walaa daawwiti ibsaati walaa mararaa guddinaati wallaahi namni haganarra isin kaa'ee isin jalaa dubbatu hin jiru. Waan waboon gaara jiruu fi namnichitti isin dubbisu jira. Isin keessa warra waboo irratti olola oofu jiru jira dhaabaa waan kanaaf. Manguddoon isin biyya alaa naqattan tun warra marroo deeggaru kanarratti olola gurguddaa oofaa jirti. Akka waan daawwii waa harkaa qabu. Walaa hayyoota keenya guutuu marroo tokkicha marroo ulee harkaa qabu saniif jecha namni sodaatu jira.
marroo jechuun ulee teessani gaachana keessani akka ija teessanitti qabdanii kan yaachuun qabdan malee isa duuba yaatanii nama lubbuu sii kennu jiru. Sigale olola irratti oofuun olola irratti oofsisuun sigale at least nama tokkoo fi lamallee taatu nama isa deeggaruu irratti akka inni ololo isa irratti ololan goosisuun adeeroo qaaniidha. Wallahi ani jala mureetiin siima wallahi billahi jala mureetiin siima. Osoo marroon gaara jiraatuu baatee nam tokko jala abiyyin dubbatu. Wallahi ammaas karoora hujirra oolchuu ka'e tokko kan saballeen kabaju hayyoota kanalleen kabaju sodaa wabootii fi ummata kana guutuu yaa'ee waboo tanan harkaa galaa fi waan dhoo isaan oofu tan hundaa'u wanni dhoo isaan oofu jiruuf takkittii tanaaf buleessu waan qabdan jabeeffachuu beeka. Abiyyi bar namaa ol ta'eetii meeqan ichi taa'u waraanaan ichi taa'u jira bar humnaan ichi taa'u jira bar siyaasata markaa qabame mee siyaasatamii nama amansiisee ichi taa'ee nama zarafu jira milishaa jaarratee si zarafu jira. Humna tikaa jaarratee si zarafu jira. Makalaakiyaa jaarratee si zarafu jira. Okay nama humna akka isaa qabu kana cinaa dhaabbattee ilma kee kanaan narraa dhoorki namicha humnaan narra horrisu kana jechuudha moo sigale kana dura dhaabbattaa hundumaatu keessattuu gareen obbo Daawwifaan if eeggadhaa bismillaahi qaanfadhaa adeera. Wallahi namni Daawwi kabajee waajjira baneefillee hin jiru waan dhugaan isinii dhugumaan siif ilma kee kana ati guddiftee waboota rakkabsiiftee jecha namni si kabaju jira malee adeero sigale uti isinirrallee walitti naannu ampartii PP keessaan ture isinillee kabaar tokko ture garuu dhuguma jirtu sitti hojjaa maaliif yoo isinillee asii jabaattanii nulleen bakka jirru sanii kabajaa qabnaa jara san nurraa eegaa jedhanii nu kabajanii yoo immoo isin asii laafattan waan gartee nurraa eegaa jedhanii nu kabajanii jirtu mimma faarsee bulaa laale faarsee bulaa bar duraan aangorraa kuchiisanii turan gaafa jaawar calje eega jaawar dubbachuu eegali bar faarsee bulaa biroo barbaadu jiranii bar kabiyya keessaa hanqateeti kabiyya alaa galchuu jiranii bar mindeessanii faarsee bulaa maaliif jaawariin lafaa ka'ee jechuudha. So saniifu namni humna qabu hoggii lafaa ka'ee diina keessatti illee hojii si uumaa jechuudha. Fira biratti illee kabajaa si uumaa jechuudha. Saniifuu namni hundinuu anamma walleen isin dhaammadhu laal gurbaa marroo kanaa jecha nama hunda kabajuu jiran adeemu. Waan humna qabdu yoo humna hin qabaanne waan ati qabdu hin jirtu. Nama gartee saayinsii siyaasaatiin sit dhufe saayinsii siyaasaatiin firraa kaaftaa nama kanaan sit dhufe kanumaan firraa kaaftaa yeroo Abiyyi Ahmed jiraachuu jiruun kanaani malee kanaani miti osoo kana taate Jawaar Mohammad Jarmaniin taa'u jechuudha dubbiin kanaa daleeti saniifuu nama kana qabu kana cinaa hiriiruu wal dhageeffachuun waliif abboomuun sigale hujii addaan qoddachuun dirqama marroofis marrooniis ati laal abbaa kanaati jaalaqii ati fildi marshaalee bireedaaqii nu hundi si jala jira si nurra humna qaba siyaasaa gadhiisii fayyootaaf baniif karaa teemaa dalagaa jiru nam tokko si bira kutuu hin danda'u ati fildi marshaalii bar duraan sii hennine amma Abiyyi halkanii guyyaa bar biraanuma juulaa kan nuti isaachi kaate jennu wallahi kanaaf sujuudaa bula wallahi maaliif biraanu juulaa kana harkaa qabaa Abiyyi is nothing so gadhiisiif siyaasa gadhiisiif haa hojjetanii biyya alaa dippiloomaasii deemanii ollaa dippiloomaasii deemanii biyya keessa dippiloomaasii warri waa walitti caruu beeku kun haa walitti caru heera qopheessuu beeku haa qopheessu Oromiyaan fuuldura kam ta'uu qabdi sigale ollaa wajjin wal keeysoo isii wajjin Oromoof Oromiyaan akkam fakkaatti jaanii ka qopheessu waraana osoo hin taane hayyoota kanaa jechuudha. Hayyoota warra heera biyyattiin ittiin bultu qopheessu warra kanaaf karaa gadhiisii jechuudha. Hayyoota bar iskoolaarshiippii irraa kafaltee itti laffaatee hin barsiifatin rabbi sii kennee bara.
دربر وياني في الترانفان جولي تجمعوا منبر نوتا خيزا ورانيت سبونسر ودني في مالك تباسني بيجالا برسيفة شو تراني بر بيتا كذي أتجرو نمر قرتة نمر أمتى كيرانمي أسبيع خنا بكمتي خنتي في جبال داجتشون سيقول سر جرتوانا وصون التلفين رب كم الله فاسي خنا خنا اتفايدمو بريجة شو قديس سياسة سيقول خرا سياسة بنيف نمني عديمي سياسة دلقوا سيقول خغرتي واجنا جن قديسي فيه so gartee ati kana qabi an kanan qaba ati kana qabi an kanan qaba baradda akas yolleen teenya ta oromo san baradda keessatti ammasis tabibi keessi jirtus guyyaan kun ni dabra guyyaan arraa kun ni dabra namni wayyaan irra humna qabaachuu ture jiru mootummaa hanga 4 kiiloo sambulchu kana dhiisi mootummaa biitii guutuun harkan jirre kana dhiisi wayyaane Afrika bakka feetee dhayxee sofuutu sunu numa cabxee jechuudha yaa rabbi cabiyyee yaa sheekotii manzaraa yaa hayyoota biyyattii yaa artistii biyyattii yaa sheekha yaa qeensi yaa beeka yaa wallaala warra arra gartee nama jeesu kanaa wajji dhaabbattee dhiiga ummataa dhugu jirtu wallaahi aduu boru guyyaan ati itti gaafatamtu الدنيا تنرت تدخاسي في ربي والبيع الدنيا تنرت بجان اتجاه فتنتو فقو متيجي فقو متيجي بيخت شيخ تاتي في جلان باتو اتجاه فتمجال كيسي تاتي في جلان باتو منقدو تاتي في جلان باتو أمتا خيتي بكا جرتوتي سغليتي أبوتي كبين نعمس أبوتي كبينيا فارسي بولا من ديسيته والله كنا جام تباسا هنغنا نسنيخن ناجتني باية تباسو جرتن أبلو تيسم بين والله أبيجي فارسيتو سيدي مجرولو تالوسان أصوم مغالران ولين أبيجي برنجي سنيسن واجرا أداني چنجي سنيسن سيدي كامري في يوسن غاتون أولو تالان كنا أصون جرّي مقالران أولچنا أبوتين قبينيا فوتني أدانيش برن كيسيني قجاك كنا كيسيدانين بيغان أبي جبرن كيسي نوكوس سيبر جتن والله يسيني كفل حقا إني سن تفتو زوبيتن إش زنبلونو عنقا إني سن انجوجرو أصوبيتن أمتا خيسن الرد أمتا رادروم تن الرد أمتا قرتي isin dhalee gartee irra sadarkaa tanaan rabbi sababa isaaniitiin isin geerratti halkanii guyyaa akkatti ittantanii qaccee ol dabeeffatanii silaa akkatti hin dalaytanii jechuudha. Seenaan boruu isin gaafataa jechuudha. Soo saniifuu mee dhaabbadhaaf ilaala addunyaa rabbiin namaa kenna rabbiin namarraa fudhata malee abiyyi namaan kennu namarraa fudhatu. Sheekotiinis ta mujrimaa wajji dhaabbachuun haraami jetti isin namicha dhiiga namaa dhugu jiru. Kana wajji dhaabbachuu keessan kana dhaabbattanii faarsuun keessan wallahi nama birattillee rabbi birattillee gatiinuma kafaltan nagaan naa jiraadha kun sheekka abbutaati.